Akkam jirtu daawwattoota televezyiinii OBS. Kun qophii qubeeti. Qophii qubeetiin afaan Oromoo barsiisuu erga eegallee inni kun marsaa sadaffaadha. Qophiin kun yeroo hunda kibxataa galgala argaa dhageettii sa'aatii tokkoo fi walakkaatti aanee isiniif dhiyaata. Barumsa kana iddoo barbaaddan teessanii yeroo barbaaddan barachuu yoo feetan YouTube OBS subscribe gochuu, namoonni biroos akka baratan share gochuu hin dagatinaa. Barumsa har'aa kan isiniif dhiyeessitu barsiiftuu Obsee Daawiti. Barsiiftuu Obseen qophooftee isin eegaa jirti. Barumsa gaarii. Akkam jirtu daawwattoota keenya. Yeroo darbee akkuma beekamu waa'ee qubeewwan afaan Oromoo akkamitti sagaleeffamu, bakka uumama isaaniif, haala uumama isaanii akkasumas qaamoleewwan sagalee dubbii qubeewwan kun irratti hundoofnee sagaleessuu yookaan waamuu dandeenyu waliin barannee jirra jechuudha. Kanaaf har'a immoo kallattumaan gara mata duree keenyaatti kan ceenu ta'a. Mata dureen keenya har'aa qubeewwan afaan Oromoo yeroo darbee haala uumama isaanii, akkaataa uumama isaanii fi gosoota isaanii qubee dubbachiistuu dubbifamaa, eessatti uumamu, akkamitti sagaleeffamu, hafuurri somba keenyarraa bahu yookaan qilleensi somba keenyarraa bahu akkamittiin yoo maal ta'e qaamolee sagalee dubbiirra yeroo ga'u akkam yoo ta'et sagaleewwan dubbii uumamu kan jedhu waliin ilaallee jirra. Har'a immoo kan ilaallu sagaleewwan kun yookaan qubeewwan kuni sagalee akkamii qabaachuu danda'u kan jedhu gosoota sagalee adda baafnee ilaalla jechuudha. Sagaleen qubeewwan afaan Oromoo sagalee 5 qabu jechuudha. 5dha. Sagaleewwan 5 qabu. Sagaleewwan 5 qabu. Isaanis tokko sagalee gabaabaa, sagalee gabaabaa, lama sagalee dheeraa, sagalee dheeraa, sadii sagalee laafaa, sagalee laafaa, afur sagalee jabaa, sagalee jabaa fi inni dhumaaf ni shanaffaan sagalee irra butaadha jechuudha. Sagalee irra buta. Sagalee irra buta. Sagaleewwan kuni qubeewwan afaan Oromoo yeroo darbee waliin ilaallee dursa eegallee waliin ilaallee ni jiru. Qubeewwan afaan Oromoo har'aatti fayyadamaa jirru kuni sagaleewwan akkamii qabu kan jedhu ilaallaa jechuudha. Maaliifi kallattiimaan sagalee isaan qaban kun adda baasnee beekuu waan qabnuuf jechuudha. Sagalee gabaabaa yeroo jennu qubee dubbachiiftuun 5 yeroo darbe ilaallee mata dureewwan darban keessatti ilaallee A, E, I, O fi U kan jenne kuni sagalee gabaabaa jedhamu. Maaliif yeroo sagalee gabaabaa jechuun kan nuti dandeenyu qubeewwan dubbachiistuun kun jecha yeroo barreessinu jecha keessatti qubee dubbifamaatti aanuudhaan tokko tokko taatee yeroo barreeffamtu amma akkanatti tokko tokko ta'uudhaan yookaan qeenxeedhaan yeroo barreeffaman sagalee gabaabaa qabu jechuudha. Akkamitti yeroo sagaleessinu kana A jennaan, kanaan immoo E, I, O, U jennaan jechuudha. Maaliif yeroo sagaleessinu ni gabaabbata. Kanaaf sagalee gabaabaa jennaan jechuudha. Walumaa galatti qubee dubbachiiftuun qeenxee ta'an yookaan tokko qofa ta'anii yeroo barreeffaman sagalee gabaabaa qabu jechuudha. Sagalee gabaabaa qabu jechuudha. Inni lammaffaan sagalee dheeraadha. Sagalee dheeraan yoo maal ta'e sagalee dheeraa uumamuu danda'a. Qubeewwan dubbachiiftuun akkamitti yoo barreeffaman yookaan yoo maal ta'an sagalee dheeraa nuuf kennuu danda'u yookaan uumuu danda'u yeroo jennu qubeewwan dubbachiiftuun asitti tokko tokko yookaan qeenxee ta'anii barreeffaman lama lama ta'uudhaan kan wal fakkaatan lama lama ta'uun
yeroo qubee dubbifamaatti aananii barreeffaman akkasumas qofaa isaanii lama lama ta'anii yoo barreeffamanii gosti tokko jechuudha sagalee dheeraa nuuf kennu jechuudha. Fakkeenyaaf kana jechuun akkanatti qubee aan lachuun wal fakkaatu wal biratti lama taatee yoo barreeffamte een lama ta'ee akkanatti yoo barreeffame akkasuma in lama ta'ee yoo barreeffame on lama ta'ee yoo barreeffame fi u akkanatti lama ta'ee yoo barreeffame kun qeenxeedha. Kun lama ta'anii yeroo barreeffaman lama ta'uun yeroo barreeffamu yoo sagaleessinu kana a jennaan jechuudha. Kanammoo ni dheerataa jechuudha. Kanaaf i kanaan ammoo o kun u jenneet sagaleessinaan jechuudha. Asitti garaagarummaan isaanii maalidha? Tokko yeroo ta'u a jennaanii lama gaafa ta'e a jennaan jechuudha. Asitti een tokko gaafa taatu e jennaanii asitti e jechuudhaan sagaleessinaa. Tokko gaafa taatu i jennaan asitti i jennee sagaleessina. O gaafa jennu kanammoo o jenneet isa kana u kanaan u jennee sagaleessina. Maaliif? Lama gaafa ta'an ni dheeratu jechuudha. Tokko gaafa ta'an immoo ni gabaabbatu. Irra caalaa jechoota gara fuulduraatti ni barannaa. Gaafa sagaleessinu jechoota gaafa dubbisnu warroottan kanarratti hundoofna jechuudha. Warroottan kanarratti hundoofneet ni gabaabbatamoo ni dheerata kan jennu qubeewwan dubbachiistuu kanarratti hundoofneet. Gaafa lama ta'u ni dheerataa, gaafa tokko ta'u immoo ni gabaabbataa jechuudha. Inni sadaffaan sagalee laafaa. Sagalee laafaan yoo maal ta'ee uumama yookaan qubeewwan afaan Oromoo ammatti fayyadamaa jirru kun mana barumsaa keessattis haa ta'u qubeewwan afaan Oromoo ammatti fayyadamaa jirru yoo maal ta'e yookaan akkamitti yoo barreeffame laafaa kan jennu yeroo hunda qubee dubbifamaan warroottan akka baa yeroo darbe waliin ilaallee jirra. Warroottan akka baa, caa, daa, faa jennee baranne suni yoo jecha keessatti tokko qofa ta'anii yoo barreeffaman gidduu jechaatti tokko ta'anii yoo barreeffaman sagalee kam nuu kennu? Sagalee laafaa nuuf kennu jechuudha. Sababni isaa kana yoo sagaleessinu ba, kana, ca, da, fa. Dhiphina tokko malee salphumatti sagaleessuu barbaachisa jechuudha. Humna nuun gaafatu baay'ee jechuudha. Ba, ca, da jennee salphaatti kan sagaleessuu dandeenyudha. Kun yeroo qubee dubbifamaan tokko taatee barreeffamtu sagalee laafaa qabaatti jechuudha. Sagalee laafaa qabaa jechuudha. Inni arfaffaan sagalee jabaa. Sagalee jabaan yoo maal ta'e sagalee jabaan uumamee jennu qubee dubbifamaan asitti tokko yoo ta'e laafa jenne kun lama ta'uun kan wal fakkaatu yoo barreeffame sagalee jabaa ta'aa jechuudha. Fakkeenyaaf baa yoo jennee, caa yoo jennee, daa yoo jennee, faa yoo jennee, gaa yoo jennee, jaa yoo jenne warrootni kunii yeroo lama ta'anii barreeffaman ni jabaatu. Qubeewwan kun akkuma yeroo darbe barattan qubee dubbifamaa jedhamu. Qubee dubbifamaan immoo kan wal fakkaatu lama ta'ee walitti aanuudhaan gidduu isaanii qubee dubbachiiftuun osoo hin seeniin yookaan gidduu isaaniitti qubee dubbachiiftuun osoo hin barreeffamin walitti aanuudhaan lama ta'anii yoo barreeffaman ni jabaatu yookaan sagalee jabaata. Yeroo waamnuun yeroo sagaleessinu ni jabeessinaa jechuudha. Fakkeenyaaf kana yoo sagaleessinu ba jennaanii kana ca asitti da asitti fa asitti ga akkanuma itti fufa jechuudha. Isin qubeewwan dubbifamaa yeroo darbee yaadannoo qabattan lama gochuudhaan akkanatti barreessanii shaakaluu ni dandeessu jechuudha. Salphaatti akka fakkeenyaatti warroonni kun nu ga'u ba, ca, da, fa, ga, ja jenneet akkanatti barreessina. Yoo akkanatti barreessinu gaafa dubbisnu ni jabaata, ni jabeessinaa jechuudha. Warroottan kana garuu takka waan ta'aniif salphaatti barreessuu dandeenya. Warri kun qubee guddaadhaan barreeffamanii xiqqaadhaan yeroo barreessinu ba, ca, da, fa, ga,
argitanii akkanatti barreeffama jechuudha. Asitti amma kana yoo sagaleessinu ba jennaan osoo ittiin dhiphatin humna cimaa nu barbaachisu jechuudha. Asitti garuu ba humna afuurri sombaa ba'u akka yeroo darbe baranne qaamolee sagalee dubbii hidhiirra gaafa ga'u hidhiiniif hidhiin gadaanuuf hidhiin olaan sirriitti walirra turuudhaan kan sagaleeffamu achitti ukkaamamuudhaan qilleensi sun gaafa ba'ee sagalee uumamudha kun ba jennaan. Asitti immoo ba, asitti caa, asitti caa, asitti daa, asitti daa, asitti faa, asitti faa, asitti immoo gaa jennaan, asitti gaa, asitti jaa, asitti jaa. Maaliifi sagaleewwan kun garagaradha. Asitti ni laafu, asitti ni jabaatu. Akkasuma immoo gara fuulduraatti jecha keessatti yeroo barattan yoo jabaatan akkam ta'a, yoo laafe akkam ta'a jechi suni hiika ni qabamuu qabu wantoota jedhamu. Maaliif qubeen akka dubbannutti yoo sirriitti hin barreessine hiika biraan jalaa fiduu danda'a yookaan immoo hiika dhabuu danda'a waan ta'eef of eeggannoo cimaa gochuu kan qabdan warroottan kanarratti sagaleewwan kanarrattidha jechuudha. Inni dhumaaf shanaffaan sagalee irra butadha. Sagalee irra buta jechuu kan dandeenyu asitti qubee dubbifamaa wal fakkaatu yoo lama ta'ee isiniin jedheera. Asitti qubee dubbifamaan qofaa isaa qeenxee ta'uun tokko tokko ta'ee yoo barreeffamee isiniin jedheera. Asitti sagalee irra buta immoo maal ta'uu danda'a kan jennu qubee dubbifamaan gosti garagaraa kan waliin fakkaan lama ta'uudhaan yeroo barreeffamu sagalee irra buta jedhama. Daawwattoota keenya sagalee irra buta jedhama. Fakkeenyaaf kana hiika isaa yookaan maal jechuu jettanii hubachuu kan dandeessan jecha keessattidha. Amma garuu wanti isin qabachuu qabdan dubbifamaan waliin fakkaanne gosti garagaraa lama ta'ee yoo barreeffame sagalee irra buta ta'uusaa beekuu qabdu yookaan qalbeeffachuu qabdu jechuudha. Dubbifamaan waliin fakkaan fakkeenyaaf raa fi kaa akkanatti yoo barreeffame sagalee irra buta ta'a jechuudha. Laa maa akkanatti yoo barreeffame sagalee irra buta ta'a jechuudha. Faaf taa yoo fudhattan warri kun amma fakkeenya isinii kaasuu kanan barbaadeef raan qubee dubbifamaa biraadha. Kaan immoo qubee dubbifamaa kan biraa. Laan illee akkanatti qubee dubbifamaa kan biraa, maanis kan biraa. Lachuun isaanii garaagaradha. Waliin fakkaatan jechuudha. Garuu gidduu isaaniitti qubee dubbachiistuun osoo hin galin yookaan hin barreeffamin yeroo akkanatti barreeffaman sagalee irra buta ta'uu jechuudha. Sagalee irra buta ta'uu. Seerri as keessatti wanti isin beekuu qabdanii sagalee irra buta keessaa yeroo barreessinu qubeen inni jalqabarraa jiru kun qubeen inni jalqabaa ni liqimfama. Sirriitti sagaleessitan. Sirriitti sagaleeffamu. Amma raaf kaa yeroo jennu raan kun akkuma amma sagaleesse kana raa jettanii osoo hin ta'in jettanitti hin dhaabdanii jechuudha. Kuttaniit qubee isa taanu sirriitti sagaleessitu. Yeroo kana sagaleen irra buta sagaleeffama. Akkanatti sagaleeffamaa jechuudha. Kanneen ammoo gara fuulduraatti yeroo waa'ee jechaa barannu sirriitti akkamitti waamuu akka dandeessan ni barattu jechuudha. Walumaa galagaa asitti wanti isin beekuu qabdan sagalee gabaabaaf sagalee dheeraan qubee kamirratti hundaa'a? Qubee dubbachiistuu irratti hundaa'a jechuudha. Sagaleen kun sagalee dheeraadha moo sagaleen kun sagalee gabaabaadha jettanii adda baastanii beekuuf qubeewwan dubbachiistuu qofa ilaaltu jechuudha. Qubeewwan dubbachiistuu qofa. Sagaleen kun laafaadha moo jabaadha moo irra butaa moo adda baastanii beekuu hubachuu kan dandeessan qubee dubbifamaa irratti hundooftaniiti jechuudha. Qubee dubbifamaa irratti hundooftaniiti jechuudha. Tole daawwattoota keenya sagaleen kana fakkaatu sagaleen afaan Oromoo keessa jiran walumaa gala 5 isiniin jedheera. Qubeewwan nuti yeroo darbe baranne hunduu sagalee akkamii qabu jettanii adda baastanii beekuuf 5 kanatti qoodamu. Sagalee gabaabaa, sagalee dheeraa, sagalee laafaa, jabaa fi irra buta jenneet iddoo 5tti qoonneet ilaalla. Bal'inaan ammoo gara fuulduraatti waa'ee jechaa yeroo barannu irratti shaakala adda addaa wajjin bal'inaan irratti waliin barachuu dandeenya jechuudha. Walumaa galatti har'a waa'ee maalii baranne daawwattoota keenya? Waa'ee sagalee afaan Oromoo sagalee akkamii qabu qubeewwan afaan Oromoo sagaleewwan 5 sagalee jabaa, sagalee laafaa, sagalee dheeraa, sagalee gabaabaa fi irra buta ilaallee jirra jechuudha. Qubeewwan kun yoo maal ta'an dheeratu, yoo maal ta'an gabaabbatu, yoo maal ta'an laafu, yoo maal ta'an immoo jabaatuu fi irra buta
ta'uu jennee ilaallee jirra. Barnoota haga ammaa barattan qubee irraa eegalee hunda keessatti wanti isiniin galin gaaffii kamuu yoo qabaattanii YouTube OBS seenuudhaanii achi jalatti gaaffii qabdan hunda yoo nuuf dhiyeessitan gaaffii keessanii hundaaf deebisiniif qabannee dhiyaannaa. Galatoomaa isiniin jenna.